كما خلق يا إذا أعلم نمني مسلمة سهر دفن كما قمنا خسا في دوبان بريدا ججبدو وانا الرافي برولي dhagee faayidaa nuuf qabdu yaa namni waatiin talchu hordofadhu Muhammadu yaa ergamaa khaliqaa yaa hidhannoo alama nuummanni muslimaa si hordofuun dirqama rabbumaa nuuf dubbate qur'aana isaa keessatti وأطيعوا الله والرسول جاء إفان إفتي لعلكم ترحمون ملكين دوغا أكتي يا إرجما خالقا يا إذن أعلم نمني مسلمة سهر دفن دقما نعمل هندف ما في سبونسر تانا أدالي ورليتا تاني مامني شيطانا هلغنو أموما نودين بريد قمنا يا إرجما خالقا يا إذن أعلم نمني مسلمة سهر دفن دقما هنگا يومي تلاتا Jarri geeminu taphata waan dhageetiif hin tolle jarri achi as ergata ati faashiina jette wajjin kaatee leellifta. Yaa ergamaa khaliqaa yaa hidhannoo alama nuummanni muslimaa si hordofuun dirqama. أوصيكم يا إخواني إن أرض شيطاني جريت لجهنم سيبسفت أبني عليكم بالطاعة ترسل الأمين يا إرجما خالقا يا إذن أعلم نمني مسلمة سأردفون دقما إياكم أن تملوا أوقاتكم يا جل ديتغوزن أولينيف بربكسين ملي يودي دشفاتن دمو شنواني نولي يا إرجما خالقا يا إذن أعلم نمني مسلمة سهر دفن دقما نمني مسلمة قمنا هدان نغري شيطان جال غري انتان متحيري كجيسا وان نبنو برهند وان ششري يا إرجما خالقا يا إذن أعلم نمني مسلمة سهر دفن دقما دبتشو في أفتشو قمنا نبي الهدى مفكن يتاهد بيف أرمينو هارك قدا جبي فدوس الناسا برو سودي سرودا يا إرجما خالقا يا إذن أعلم نمني مسلمة سهر دفن دقما ملكسي غرفمي أتي سيادر gaggeessa shayxaanni akkanatti mataa si foohachiisa kofoonis gad harkisa laalkoon hojii ibliisa. Yaa ergamaa khaliqaa yaa hidhannoo alama nuummanni muslimaa si hordofuun dirqama. Shamarranis akkasii laal dhiira qofa seeta uffata qaama isii mul'isu hagam beeyta kana itti miidheyse. Tottolchaa akkaataa. Yaa ergamaa Khaaliqaa, yaa hidhannoo alamaa, nu ummanni muslimaa si hordofuun dirqama. Lakki mee yaa obbolaa, atis yaa obboleettii, amantitti ol gali bar guutummaan guututti. Udkhuluu fi silmi, laal jecha Qur'aanaati. Yaa ergamaa Khaaliqaa, yaa hidhannoo alamaa, nu ummanni muslimaa si hordofuun dirqama. Kanaaf yaa dargaggoota, kottaa mee of yaadannu, sunnaa nabiyyi keenya mee harka haa marannu. Lammada as deebine faashina waan hordofnu. Yaa ergamaa Khaaliqaa, yaa hidhannoo alamaa, nu ummanni muslimaa si hordofuun dirqama. Qabna keessaa fi duubaan laal namatti hidhannu. Zamanaan hin sharamtu barkaraan nu hordofnu. Qur'aanaa fi hadiisaan ammas kottaa haa yaalamnu. Yaa ergamaa Khaaliqaa, yaa hidhannoo alamaa, nu ummanni muslimaa si hordofuun dirqama. Shamarraniif dargaggoo cimsi sunnaa Mustafaa, haa taanu qaama guutuun bar Rasuula hordofaa. Yoo kanatti hojjenne hin taanu boodattafaa. Yaa ergamaa Khaaliqaa, yaa hidhannoo.